hayye hordoftoota YouTube channeli keenya akkam jirtu nagaa keessanii dubaayi nagaa keenya har'a kan argamnu mana obbo Suutumaa Hayiluu jedhamu san kana dhasaanii isaan jechuun obboleessa obbo Jiraa Burqaatiidha ilmaan maali jedhamtu sila wali maal atu walitti waamdamte lama walitti waamdamte nagaan siniifaa ta'u inni irra har'a faransaayitti argamna mana obboleessa keenya obbo Suutumaa Hayiluu goobanaatti kana fakkaatu qaashti waan bagaragaan nuuftanii jennee lallee Noora Galatoomaa Jiraa fi Suutumaa jechuun yoo xiqqaate waggaa meeqa waliin jiraataniiru? Waggaa 15 olii kan isaan waliin jiraatanii. Olmoost obbolaa jedhamuu fi wanti nama daangeessu hin jiru. Haadha tokkorraa dhalatanii obbolaa ta'uu dhiisuun hin danda'amu akkanumaan obbolaa ta'uu hin danda'ama. Kanaaf waliin jireenyi isaanii waggaa hagaa kana ta'eera 15 oliidha. Waliin baay'ee waan hin dubbatamne waliin dabarsaniiru. Waan dubbatamus waan hin dubbatamnes waliin dabarsaniiru. Icciti baay'eetu isaan gidduu jira egaa. Kanaafu yeroo baay'ee warra. Maal ganaadha waxxaatiidha jarri lachuu qeerroo. Kanaaf guyyaa kanarraa iidiidha. Guyyaa kana mana isaaniitti kan dabarsine baay'ee nutti toleera. Gammannee jirra jechuudha. Haala ajaa'ibaatiin dabarsine ammallee gara galgalaatiin naannoo isaatii 11 ta'aa jira jechuudha yeroon kuni. Kanaaf har'a maaltu isinitti dhagahame obbo Jiraa Burqaa? Kana walitti dabalamnee guyyaa kana dabarsu keenya gammachuu guddaa nutti dhagahame. Waaqayyoonis galannee haguugu. Ameen. Bara rakkinaati amma bara gammachuu. Ayyaanni kunillee. Bara gommaa nyaachuurraa baga. Keekii nyaachuutti darbite. Bara ispoortii ta'uurra gara baga mana ta'anii keekii nyaachuutti. Nu dabarsa jechuudha. Dura waciin lama kanas wali beekama balaa isaa ture. Ture amma garuu. Deebiin irra manatti. Maali gaa waci duratti kan baastan bari waan mana keessa humtuu hin jirree fi miti re? Kanaafidha. Humtuu hin jiru. Yoo galles tafkiitti galladha dhiitu dur. Namatti qorritti. Amma garuu ijoolleen jiru. Haati warraa jirti mana nama jechisiisa nama fiskisa. Kanaaf. Jira. Kana fakkaatti ka. Maqaan isaa kiyyaa jedhama. Kiyyaa jedhama. Isheen sun immoo maamila keessaniidha. Mucaa keessanii isheenii kakuu jedhamti. Dabalamte har'a maatii ishee argatteetti baay'ee gammaddeetti. Ijoolleen kan biraallee jiru garuu gara keessaa jiru malee. Kanaaf isaan kun nama guddaadha. Gaheen hojii isaaniillee baankii keessa hojjetu. Yoo birrii keessan ergattanillee isin dabalanii isin baasuu danda'u. Birrii yoo karaa isaanii baafatanii dhaqxanii iddoo isaaniiti. Biraanchii isaaniiti waasinii eebbisuun isaanii beekamaadha. Irra kakkaanii. Isaan immoo kiyyaa jedhamu afaan Oromoo salaamtaa jiru. Nagaa jirtu jedhi kaakaafadhu. Sababu xayiqaa Alizaa Ostinaa afaan Oromoo xayiqa. Akkam jirtu fayyaa keessanii yeeni. Kiyyaa anta inni kun salaam balaachuu bu'uura biyyaa. Zilaa eeguu aan deemee mi'aayuu buzuu sa'a ocaalu. Galatoomaa jedhi. Bakka anta zimbire akkam jirtu nagaa keessanii baga nagaa yaa dhuftanii. Na suun achuu mi'aayuu ta'u viidiyoo. Ifaaraa liijuu. Kana fakkaata oolmaan keenya guyyaa irraa
Arafan ni ogawagan akan agan nuna no bila. Abdi kamna, sebara uftu sakasin argi nu abdi kamna. Nu galatu masin jalan na. Mana jenis ya na? Naga yunu jadi. Ucha biar dia bila. Aye baru fuh beli semua romia kesatii walagar. Romia ni beli semua. Unde kesanu? Finfinnya na. Ama walagar abdi kam. Anu romia ntaati. Alaba kenya nabana. Sanarati walagar. Namone gugudda tan. Warkayo abdi kaman warri hoji hojatan. Walagarra walagarra. Hojatan hojatan sembo. Sembo gara hojatan nemu biye kun gara biye badati na. Gara biye durum durum te beli som te. Biaya kan? Entah di cuda. Kalau orang bagel gak, berani nak kenyang. Itu mahu sih, naik cuba berdiri. Berdiri ni, ini rumah tipu. Berdiri rumah dia tipu. Baik ni tipu, cuba berdiri orang bagel. Ayeno. Ayeno, berdiri ni tipu. Fully kenyang dulu, berdiri nak jiru abdi kamu. Fully kenyang dulu. Baik ni wajib tipu. Baik ni orang begini. Mati ke, mati baik dah. Ega, maite ya? Ini mati je. Kaku ni si ada si sini dia. Sarti naga naga sini jatuh. Naga waktu si orang itu, jero berharap lah orang kan naga, olah bulan ni. Apa? Saat istana kembali, kuno amarif kan galle cura la makina sedem tu sana tu nufide. Ride cura ka manati sawa matani. Reef mana gaya nyasin jana ka harra ayana idi kana na na ulle ka baja ulle reef mana ke nyati galla fatangen ne jira jiran bay to ku fata jana era wadenya sa obolese sa ujin ofle wante farra gar male to kotti tolera wansin ajaib wanu nyan li akka carra wati lukuti da wati lukku wajetani jari sa ayana ka bajute embe ku garu ortodoksi dalle jari Kesuma ni mana tu? Aha, kesuma dah beri ni kalau ni. Atau mana boleh sah? Ah. Sambil pun jadi tiga. Jadi berapa? Ia kena tiga tu. Terima kasih.
ولا تاتش اوروبا تاني عايشه